Isii dhiifama naa tayutu jira jettee akka inniin sun sirraa barbaadeen yoo Rabbii keetitti bootte, dhiifama sii tahuu Rabbi qaalii seene. قال الله جل وعلا: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. ما تقرأت أسأك ربي كياتي gabroowwan tiyyaa jedha Rabbi. Adaba dhabdoota hin jenne bara. Hormata fixattoota hin jenne bara. Kaayoo dhabeeyyi hin jenne bara. Zaalimtoota ni'maa an itti kenne nyaattee ajaja kiyya didde hin jenne bara. Yaa cibaadii jedha Rabbi. Idaafa tashrifiyya. Gabroowwan kiyya. Antu kana namaa jedha Rabbii kiyya, Rabbii akkamii? Akka waan nu karatti qajeeluu kana keessaa bu'aa qabu, bu'aa maal qaba Rabbi? Marhaban Rabbiin jennee qaalii isaa keessummeessuun keenna mootuma Rabbiititti homaan dabalu. Osoo warri dhumellee galee warra jiru waliin muluun keenna awwala irraa haga aakhiraatitti jallinna irratti walii galle, mootuma Rabbii kiyyaatii fi silxaana isaa keessaa homa takka hin buufnu. Abba qajeelellee ofiifi malee. Abba duduba mataan itti bu'ee keessa oolellee ofiifi malee. Sun sani. Gabroowwan kiyyaa maaltu kan namaan jedha Rabbii kiyya? Subhaanallah. Gurbaa tokkocha Rabbii yaa jedhu dhaban. Yaa, maqaan kun maqaa kiyya, yaa Rabbii kiyya maal naan jedha? Nama akkamiitiin? Dargaggeessi qara aqliitiin hin awwaatu. Jaarsi bilchinna umriitiin hin awwaatu. Sujuuda irraa ol jennaan namuu dhiiguma waliitii fi foon walii safara. Maal ta'e wanni akkana? Bubbeen takka bubbifne sirba beeraa dhiiraa walitti duutanii laa hawla walaa quwwata illaa billah. Maa boonu Rabbiin hin qabnu, Rabbiin nu too'etu. Akkamitti qumbaa fi dibbeelleen numaan tarti karaa? Haashaa lillah. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Suuta socho'an jedha gabroowwan kiyya, ibaadu rahmaan alladhiina laysu bi'ibaadi shayxaan, gabroowwan shayxaanaatii miti. Ibaadu rahmaan irraa haasa'e Rabbi. Gabroowwan rahmaan eenyunni isaa, sifti isaanii hoo? Alladhiina yamshuuna ala al-ardi hawna, warra duuyda lafa an irra isaan kaahee gubbaa suuta yaa'u jedha Rabbi. Ejjeta tolfatee homaa dhuggu, homaan daffaru, waan itti ija babaasu takkallee hin qabu. Guyyaa soomaan oola, halkan dhaabataan bula, ijji imimmaani akkanattuu baya tiyya Rabbitu beeka jedha. Kuni sifa ibaadurrahmaani. Wa idhaa khaaxabahumul jaahiluun, yoo wallaaltonni hamtuudhaan isaan dubbise, qaaluu eesh? Salaamaa, jidduu teennaa tee nagaya jira je'anii achi hin laalan. Way jedhanii achi hin mil'atan. Waattu dute jedhanii achi hin laalan. Hakadha yaa akhi, uffadhu, urgeeffadhu, filadhu, kottee ciradhu, ilkaan sukaayadhu, nafa saalaa irraa rifeensa qulqulleeffadhu, bobaa irraa buqqisi, jaldeessan ta'ini, tartiiba ilma namaatitti deebi'i, muluu protokoolaan deemi, daa'ima nyaadhu, aanan dhugi, foon nyaadhu. Wal ilaali firaafiraan siif uumame nyaadhu garuu bismillaahi jedhi nyaadhu alhamdulillaahi jedhi gara ibaadaa rabbiitiin socho'i. Yoo huccuun takka sitti hafarfamte imaamaa mulqatee dhiirri guftaa mulqattee dubartiin laa hawla walaa quwwata illaa billaahi nu rabbiin qabna ka ay nu fide akka isa gabbarruuf akka isa ishe jennuuf akka isaan bobbaanee galluuf nu rabbiin qabna ka waan har'a godhannuuf har'a dalaynuuf akka itti olleef akka itti bulle boru biyyatti nu deebisee nu tooyata. Achitti nu gaafatu, achitti jazaan galu. Bakka haati hin jirre, bakka abbaan hin jirre, bakka abbeeraan hin jirre, bakka hasabaan hasabni hin jirre, bakka biyyaa fi biyyoon hin jirre, wahii gadii harraagessi gurraachi dhiyoo duniyaa beekanii fi wadalli harree hin jirre, gooroo sanitti qoratamta yaa akhi. Namni biyyaa bayuu hedu waan namni biyyaa bayuu hedu dalagu dalaga. Namni biyyee tayuu hedu waan namni biyyee tahuu hedu dalagu dalaga. Akkamitti nu yoo huccuma takka nutti hafarsan? Yoo jechummaan tokko weeddummaan tokko nurratti deeme dubartiin guftaa mulqattee dhiiraan walitti, dhiirri imaamaa mulqatee dubartiin walitti maal abboo rabbii nu tooyatu hin qabnu nu subhaanallahi alazim. Homaa rabbuma nu tooyatu hin qabnu nuti ka lafa afee nu jala kaaye. Ka sama'ii akka diilatti nu tuuyxe goollee gubbaa keenna kaaye, ka akka nu hin rakkanne saa'aa dalagaa guyyaa nuu godhe, saa'aa hirribaa fi raahaa halkan nuu godhe, hin qabnu nu Rabbii akkanaa ka nu tooyatu. Rabbii ija nu kenne, ka kaan ballaa godhe, ka aqlii nu kenne, ka kaan makkala godhe, ka kaan doomaa godhe, kaan qare. Hin qabnu Rabbii akkanaa? Moo ufumaan nasiibuma jiraannaa nuti? Laa yaa akhii. يقول سبحانه أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون eenyuun jedha kun rabbi kana eenyuun jedha rabbiin kenna jalla wa'alaa sa isin ilmaan aadam hin yaaddanii wanni nu isin uumneef bilaashuma jechutti yaaddanii Gara keenna dacha'uu heduu keessan quba hin qabdaniimii? Gara kiyya deebi'uu heduu kana yaadduu? Jedha Rabbi jalla wa'alaa. Walihaadha kulle alaynaa an nattaqillaaha subhaanah. Rabbii keenna sodaachuun nurra haa jiraatu. Waan godhannu hunda keessatti meeshaa nutti kenname kana gonfanna. Keemikaala biyya ambaatiin si cammaqame kana galtee kee noormaala san nyaata. Keemikaala biyya ambaatiin nyaatte kana dhiifteeti keessan nyaattaa da'oo teetittuu deemuu ka'an yoo rabbi fedhe koottu bakka jirtutti rabbiin buli. Gaaddisa Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa Rasuula Rabbii jala dhaabadhu. Rabbii na tooyatu jira jedhi waan gadhee gadhee qalbii tantee keessaa qabdu waraqaa gurraattii Islaamummaadhaa qalbii tee keessa ittiin deemtu tana of keessa baasi darbi Rabbiin wal na balleessiti jedhi. Nama tokkotu gaaf tokko ka du'aa'ii godhatu Rasuulli Rabbii isa arganii alayhi salaatu wassalaam Nabii keennatti dhufe. Ash'ath Aghbar mataan faaggaa, jismiin dhukkaayaa imala deema ofii Rabbi kadhata. Kana waliin wanni nyaatu haraama, wanni dhugu haraama, ka uffatu haraama, haraamaan dheengi'amee guddate jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam fa'annaa yustajaabu la. Nama silaa du'aa'iin isaa awwaatamuu haqa godhatu, ka wanni inni nyaatuuf dhuguuf uffatuuf dubbatuuf akki itti deemu akkanaa, akkamitti awwaannaan isaa godhama jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nuti ummata Muhammad. Nuti ummata Muhammad. Namni ummata Muhammad tahee galata Rabbiitiin dhaabatu takkaa fi lamaaf 25 bicha. Hagoodha akka duniyaatitti ikhwaa. Aksarri khalqii deemu kana warra ibiddaati jedha Rasuulli Rabbii. Yaquulu subhaanahu wa qaliilun min cibaadiya shakuur wa qaliilun maa hum gabroowwan tiyyarraa namni galata kiyyaan dhaabatu hagoodha jedha Rabbiin. Hagoo jedha. Ganda jannataa Daarussalaamiin ta amante tana itti naqee guutamuu isiin dhabdee jennaan khalqii biraa ganaa uumaaf Rabbiin. Qilee jahiim aalama kana guutuu itti haree hin guutamtu. Guutamtee jedhee gaafate Rabbiin. Waan dabalamu jira Rabbii kiyya jette jahannam. Haga Rabbiin keenna jalla wa'alaa. Koomee isaan malte fidee irra gadi kaahee walitti micciiramtee taquulu eesh qaxiin qaxiin. Nagaye nagaye haga isiin jettutti hin guutamtu. Akka hizbii kana hin taane osoo Rabbii sujuuda goonu, osoo Rabbii rukuu'a goonu, hujii kana wajhil kariimiin itti haa qajeellu. Yaa ibaadii nuun jedhaa jira Rabbi. Jaarsi awwaatu meeqa? Jaartiin awwaattu meeqa? Dargaggeettiin gurbaan awwaatu meeqa? Yaa ibaadii kama haraqee dhugeen jaa bara. Osoo si taate immoo inni sitti dhufe dhooytee achi gombifte ofirra. Ajaa afaan isaa bira hin dhaabattu. Osoo dachii itti ergee ka haraame liqimse bakka inni bu'e dhaban. Ta haraamte illee liqimse bakka isiin buute dhaban. Qacceen banii Aadamuun qaxxaatu. Rabbii kiyya obsaa haliim yaa ibaadii jedha. Gabroowwan kiyya alladhiina asrafuu alaa anfusihim warra yakkoota gosa gosaa dalaguudhaan ruuhii isaa miidhuu keessatti wasanaa bayeewo laa taqnaxuu min rahmatillaah badii teessa guddinna isii tilmaamtanii rahmata kiyyarraa hin ijibbaatinaa kana jedha bara Rabbi. Eybii teessan haga isiin guddoo tilmaamtanii araarama maaltu na dhaqqaba jettanii rahmata kiyyarraa hin ijibbaatinaa jedha Rabbi. Ani yakka ati qabdu guutuu sii araaramuu gayee guutuu anatu itti qaba deebi'i gara kiyya jedha Rabbi jalla wa'alaa. Falammaa qasaa qalbii وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعوفك سلما تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعوفك ربي كان عفوك عدما. Akkana jedhe ulamaan Islaamaa kaleessa, la'alla Imaamu Shaafi'i wa Imaamu Raafi'i jara kana lamaan keessaa tokko. Falammaa qasaa qalbii wa daaqat madaahibii. Qalbiin kiyya gogee karaan na dhiphatee jennaan hawwima narraa tahe maslaalii godhadhe jedhe. Awfii keetittiin gayuuf. Ta'aazamanii dhanbii. Xiqqoo mitii eybii fi badiin tiyya akka malee natti guddate. Falammaa qarantuhu bi'awfika. Awfii keetiin walitti qindeessee jennaan kaana 'afwuka a'zamaa. Eybii an dalage awfii kan kee ka irra guddatu tahutti argee Rabbii kiyyaoo dhiifama naa ta'i jedhe bar. Warra haasawa beekuu akkasitti warwaate. Warra Rabbii ofii jala harka qabatee harki Rabbi biraa qullaan galle akkasitti warwaate. Jenne harki keenya Rabbi biraa qullaan gale. Yaa Rabbi nu araara. Yaa Rabbi nu araara. Yaa Rabbi nu araara. Yaa Rabbi nu araara. Ka caqaseelle, ka dubbateelle, ka dhagaheelle yaa Rabbi nu araara. Araarama kee yaa Rabbi nuu kenni. Dhiifama isinii tahe yaa Rabbi nuun jedhe. Ulfinnaa fi wayyoomaan yaa Rabbi ofiin nu gahi. Wahaakadha. Wa aniibuu ilaa rabbikum. Ma'naahu eesh? Fafa teessan sanitti duuyda galaa fuula natti hay deebi'aa jedha Rabbi. Tawbadhaa gara kiyyatti jedha Rabbi. Naa masakamaa jedha Rabbi. Osoo guyyaan ruuhiin teessan daadimattee daadimanni homaa isii hin finne itti hin dhufneen dura. يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول ايش؟ سبيلا. Warra har'a ijibbaata of gahe badii dalaguudhaan qiyaamaa ka harka of nyaatu argita ati jedha Rabbiin kee. Harka ofii kana alanshe jedha. Dambima. Namni seenahee duniyaa tanatti illee quba nyaata. Ragaa harka nyaachuu qiyaamaati. Ee badaa. Osoo wayta duniyaa jiru san faana anbiyaa'a Rabbii deeme, faana nabiyyii kiyyaa deemee jedhee harka of nyaata zaalimni qiyaamaa jedha Rabbiin keenna jalla wa'alaa. So wanni akkasii nutti hin dhufne. Booyyetti fakkaachuu, karkarrotti fakkaachuu, jinnii jaankatti barbaachuu, hadabuusatti fakkaachuu. Laa! Tashabbahuu bilkiraami in lam takuunuu mithlahum fa inna tashabbuha bilkiraami falaahu. Jinni jaankaa miti wanni itti fakkaannu jamaa. Wayyoota, hormat qabeeyyii, adab qabeeyyii, kabajamoota gugurdaa warra jidduun isaatiif jidduun Rabbii nagayaa, ummata akkanaatitti fakkaadhaa jedhe. Wa osoo akka isaaniillee tahuu dhabdanii. Nama gugurdaa wayyoota hayyootatti, hormat qabeeyyitti fakkaachuun falaahu duubeen milkii fi. Bayaa fi hoffoltiidha. Nama faana nama guddaa deemee guddate Rabbi nu haa taasisu. Nama faana nama guddaa gubbaa ejjetee bahe Rabbi nu haa taasisu. Wa salli Allahumma sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kathiiran walhamdulillahi rabbil aalamiin.